maali adda irraa na rifaachiste? Nagaadhaa miti? Maal na jalaa taate? Akkam taate? Nagaa kooti. Homaan taane. Har'a waliin argine hin milkoofne. Maarree maal rakkoo qaba? Homaa jechuu miti kun. Boor isaan argatta. Qophichi erga dhumee booda holdaroota sheerii waliin qophii xinnoo godhanne. Kanaaf guyyaa keenyaaf jedhee kanan qopheessedha haadha warraa koo. Hojiin isaa yoo dhumu baateeyyuu anaa fi ati jiraachuun keenyayyuu guyyaa addaati. Kottu boqadhu. Dadhabeera. Homaan barbaadu rafuun qabu. Galgala haala sayroon ilaalu hagam akka fakkeessuu fi hammeenya isaan argi. Dhugaa tokko illee hin qabu. Waan hundumaatti yaadeef itti qophaa'ee godha. Ganamuun akka yaadamu qofa miti. Yeroo dhaqqabudha caalaatti kan nama dhukkubu. Bakuraan kana booda waan nama barbaade iyyuu godha. Miidhaan nurra geessise nambisu. Ofumaallee hangana ajaa'ibsiifadhutti miirri isaaf qabu kan bade. Maaliinuu deebisuu hin danda'u. Haala kamuu keessa yoo jiraate wanti hundinuu isatti akka dhaga'amuun godha. Hojjettoonni waajjira isaanii hammam fakkeessaa akka ta'e akka baran goona. Eeyyiin talii tokko jirti. Dhiifama bareedduu koo. Amma guutumaan guututti yeroon kan keenya. Hindi batiin haala addaatiin kabajna. Haadha guyyaa dhalootaa. Nufe. Yo